Akkam jirtu kabajamoo fi jaallatamoo Diraamaa Hirkoo, baga gara chaanalii kanaatti nagaan dhuftan. Chaanaliin kun Kalaqan Entertainment fi ETV Afaan Oromoon kan hoogganame. Osoo gara dhimma keenyaatti hin galin dura, akkuma beekamu chaanaliin kun haaraa waan ta'eef tumsa keessan barbaachisaadha. Laayikii fi sabskraayibii gochuun nu cinaa dhaabbadhaa. Ee. Egaa attuma fufaa irra bare hojjechuumatti jirra. Qotuu na fudhadhu ka. Qonna na fudhadhu ka qophaa'eera oti. Eeka. Dhugaa dhugaa. Ee. Kam? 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 Tasgabbaa'e obboleessa ko. Maalatti tasgabba'an ati afaan Oromoo haasofte ati bitta tasgabba'an. Jarjaraan waraabessaa gaafa ciniinani tasgabbaa'e. Gaafa naafa ciniinani ka. Isayyuu waraabessa naan jettaan ani gurraacha gurraacha naan jettee waraabessa naan jettaan kan mammaaksa mammaaktu irratti. Tasgabbaa'e. Maalatti tasgabba'an tasgabba'an. Ani mee situu afaan Oromoo haasaa irratti anatu Ingiliffa baratee naa galaan jiru man. Ma eenyu ati eenyu ati? Afaanuma Oromoo naasaara. Afaan Oromoodhaan na taasaa jirtu. Eeka. Attamitti afaan Oromoo haasoftee ati akkasitti nan na goyyomsitu ture anaan. Silayyuu beeka bar. Eenyu akkamitti maaf na goyyomsitanii dhaaman? Gamtaa Akkas goona siin jedhesi Eh. Afaan Oromoo beektaa reemmati. Eeka. Mee qubee dachaa naa jedhime. Cha. Chaa. Dhaa. Dhadhaa naa nyaachisu kaa dhaa'eedha kun ijoollee akka ijoollee keenyaatti dhaa'eedha kun. Mee kan biraa jedhame shaa jedhame. Sha. Shaa godhe sirraa gashee siin hin jedha mana maal hojii amma kana na goyyomsitan hin jedhe man maaf na goyyomsitu na. Ana miti. Ana miti. Isa yoo ta'e hoo amma sirba looshaa isa si barsiisu sana amma beekta kan. Beeka. Mee naa jedhame looshaa. Cidha gaa'ilaa. Jaala kooti. Looshaa. Misirroon lama. Looshaa. Baga geessanii. Baga hojii keenya. Baga hojii keenya na goyyomsitan malee baga hojii keenya. Baga ooluman keenya. Beessa keessatti immoo boolla kana keessa gadi ga'eeti. Mee jedhime mee sirba gara biraa beektaati mee. Sirba isa kam? Mee jedhime sirbuma afaan Oromoo jaallattu jedhime. Maasaan gamaa lafan baatu. Maasaan gamaa lafan baatu talbaa facaafanna taate. Talbaa facaafanna taate. Inni tokko wal gaggalaafata taate. Maal wal utuu wal gaggalaafanna ta'e ati as hin jirtu isa maasaa gamaa facaafanna ta'etti achuma dhaqaa facaafadha. As keessa biyya ofiiyyuu lafa facaafannu dhabaa irraati nu. Eessa kan koo Oromiyaa? Asii ati Eega. eenyu maqaan kee? Tottooba. Totto. Oo. Tottoob. Oo. Tottooba amatuu gamtaa wajjin ta'ee na nyaate. Anis hin nyaanne. Ani eenyudha itin jedhe an maal asitti fakkaadha amma gaafana moo abjuu keessa na kaasi mee riba abjuu keessa hin jiraani na kaasi mee natti bubu'ime. Anoon beeku. Ka'eera asuma hin jira maal abjuu miti abjuu miti isa dhugaa siin jedha aman si jira afaan Oromoo asii Eega. mee ila akeettuu mee baraa murxuxxee gad jedhanii jala darbu dhime. Baraan murxuxxee gad jedhee ma jala darbu. Ee gad jedhi jala darbi gaam. Ilaa ee. Hiriyoota isaarraa akka odeeffannetti haadha manaa isaa fi isa gidduutti wanti mudate hedduu haadha manaa isaa fi isa gidduutti wanti mudate hedduu akka isa mufachiise odeeffanneerra. Hiriyoonni isaa akka jedhanitti mufannaa sanarraan kan ka'e Waaqoon koomedii kam keessattuu hin hirmaanne. Akka afgaaffii nuyi isaa wajjin taasisnetti odeeffannoo inni nuuf kenne diraamaa sana keessaa akka ofiin of baasee fi dhiibbaa nama tokkoon ala akka murteesse nutti hime. Viidiyoo afgaaffii Hirkoo wajjin taasifne gara miidiyaatti baasuudhaaf Hirkoon waan nuun hayyamneef nuun danda'amne. Kanaaf information karaa kanaan isiniif dhiyeessine. Diraamaan Hirkoo episoodii yookaan kutaan karoorfame waraabamee ediitii ta'ee wantoonni isa barbaachisan xuxxumuramee karaa yuutuubii fi foddaa televizyiiniidhaan isiniif dabarfama. Akkas jechuun diraamaan Hirkoo torban torbaniin hin waraabamu yookaan torban torbaniin isiniif hin hojjetamu. Karaa kana wanta isinii wanti isiniif eeramuu qabu Waaqoon Geetaachoo diraamaa Hirkoo marsaa sadaffaa kutaa 45 ol qabu keessatti hin hirmaanne. ETV Entertainment fi Kalaqan Entertainment kontiraata waliin mallatteeffametu jira. Akkas jechuun siiziniin tokko waraabamee erga raawwatamee booda ETV Afaan Oromootti gurgurama. Diraamaan Hirkoo ETV Afaan Oromootti gurgurama. Kun kan ibsu galiin dhufu ETV Afaan Oromoo Afaan Oromootti gurguramuudhaani. Galiin muraasi immoo karaa YouTube gala. Ammallee kan nuyi kan nuyi isinitti himnu subscribe fi like gochuun chaanaalii kana nu guddisaa. Sanbata diraamaa hirkootii walitti deebinaa. Nagaatti.